urjii lakkoomsi fituu zoobarii fite malee injifannoo jinnee nuun dhufne gootamee gatti damneeti malee gootamee gatti warreenneeti malee harree nuti soorru harree nuti soorru collee soorra malee kuukaa garaa qabnaa jalaan koofii aannolee Hadda walin kono tokko taana malee akkaan jedhe gurba daangaa biyya koo sumaala weerrarte qabeenya lammii koo harkatti galfatte achiin osoo eenyu kaabaa kibba bahaa nutti dabalamte harralee nuuf hin ciifne gumaa jirti jarriin Fida ke dina ke hada baziti barel Gotame kadamne tabiya fi abdallo Hazotame kadamne nari me kadamne kadale me kadamne barzida me kadamne barata me kadamne Tabiya fi abdallo Harras gota heddu damne kanjirate dute zanim benne ekane abar badallo Jalladi gammada shaabaa jijjisaa seenaa natti taate hati duute moo jirta isheetu baqqala shaabaa jijjisaa seenaa natti taate hati duute moo jirta badhaasoo gichillee yaabbaa jijjisaa seenaa natti taate hati duute moo jirta Dabba soo guyoo yaabbaa jijjisaa seenaa natti taate hati duute moo jirta Tukuma genya jimfineto katingenye Tukuma genya jimfineto katingenye Nije after city devina walintenye Nije after city devina walintenye Nije after city devina walintenye Dr. Tsaggaayee Araarsaa fi Profeesar Isqeel Gabbisaati haala yeroo amma deemaa jiru yookiin immoo Obbo Jawaar Mohaammadii fi Nusni Jawaar Mohaammadii biraa fudhatamanii waamamuu isaaniitiin wal qabatee yeroo ammaa kanatti haala muddamaa keessa Oromiyaan kan jirtu kanarratti hayyoota Oromoo lamaan wajjin marii gochuudhaaf kan dhufne Profeesar Isqeel Gabbisaa fi Dr. Tsaggaayee Araarsaa waamicha keenya kabajanii dhufuu keessaniif galatooma isiniin jenna. Galatooma idillee. Tolega haalli keessa jiru haala yeroo baay'ee nama sardaadha yeroo sardaadha wanti isin kana dura jechaa turtan amma waan hojiitti kameetidha kan ilaalamaa jiru wantoonni kun garamitti deemu maal keessa jirra jettaniitidha kan amma ilaaltan kana dura biyyattiin gara diigamuutti deemaa jirti jedhanii dubbachaa turtan sillachuu amma dhugoo biyyattiin diigamuu irra geesseetti moo sa'a 11 jettanii yaaddu Profeesar Isqeel Silmaa eegallame. Gaariidha waanuma fuula keenya dura irratti jiru irratti dubbannaa maaltu ta'e yoo jenne hamma har'aattu ilaalaadha turre wanta kana garamitti deemaa wanti kun garamitti deema kan jedhu akkuma jetti dhuguma ilaalamaadha ture. Mootummaan Itoophiyaa amma aangoo harkaa qabu dhimma dhuunfaatiif dhimma bahuudhaa fi gadi baafateeti itti deemutti jira jechuudha. Dhimma dhuunfaa waan ani jedhu kuni aangoon amma mootummaan Itoophiyaa qaba jedhu yookiis hooggantoonni mootummaa Itoophiyaa qaba jedhanii aangoo Oromootitti kenna.
Oromoo qabataniitti ol bahan. Oromooni gaaffii uummanni Oromoo jira. Gaaffiin uummata Itoophiyaas jira. Akka heera biyyichaatti, akka heera biyya addunyaatti nuuf deebi'u jedhee wareegama meeqa itti baasee gaaffiin inni gaafateti iddoodhaan nu geessistuu laata ijoollee abbaa gadaa ofiin jettaniittu haaromtaniittu iddoodhaan nu geessistuu laata jedhee amaanaa inni itti kennateti amma nyaachuudhaaf gadi bahanii jechuudha. Kanaan dura nyaataniiru jechaa turre amma garuu hoggantoota Oromoos nyaachuudhaaf billaa qarataniiti gadi bahaa jiru jechuudha. Humna mootummaa, humna dhiiga Oromootiin, wareegama qeerrootiin, dhiiga dhangalaasanii caccabsanii nama 7,000 gabbarree nama meeqa dhabnee biyya alaattis ari'atamee qurxummiinis nyaatamee akka kanaan aangoo dhufetti dhimma dhuunfaatiif itti bahuudhaaf gadi bahanii jiru jechuudha. Kana numatu hubachuu dhabe malee dubbiinsaa tuttureera, bubbuleera. Ganamuma ganamtee aangoo kana fudhannee maqaa Oromootiin gaafa jedhan achii gadi bahanii guyyaadhuma sana keessatti Miniliikii mootii gaariidha. Oromootitti wal dhaale malee. Oromootu eenyu akka inni ta'e wal dhaale malee. Uummata Itoophiyaatu wal dhaale malee. Miniliik uummata gaariidha gaafa nuun jedhanii hin callisne. Maaliif toftaadha seeni. Sabboonummaa Oromoo xiqqeesse saba guddaa fuudhee mandaratti gadi naqe gaafa jedhan gaafa sanas hin callisne. Maaliif kuni afaan Oromoo irraatii hin dhufu. Oromoo balleessuudhaafis hin dhufu. Kunis toftaadha jenneetitti dhiifne. Kana darbees waan meeqaan gaafa jedhamu aannoleen asossomadha. Aannoleen waan dhugaa miti. Sammuu namaa keessa waan gada baheera gaafa jedhanis ajaa'iba jenneeti calluma jenne. Gaafa gaaffiin Oromoo akkan jirre gaafa godhamu. Gaaffiin Oromoo gaaffii bara jaarraa 21 keessa wanta ka'u miti. Gaaffii jaarraa 20 sababii kanaatiif haaromsamuudha qaba, ammayyeessamuutu qaba. Gaaffiin kun gaaffii seena qabeessa miti. Gaaffii seera qabeessas miti. Haaressamuudha qaba akka haaraatti dubbachuudha qabu gaafa jedhanis ajaa'ibsiifanneeti calluma jenne. Uummata Oromoo keessaati kan bahe hoggantoonni Oromoo maqaa Oromootiin adda addaatiin kan dhaabbatanii jiran ABOs haa ta'u maqaa kan biraatiin kan dhufan yogguu isaan dhiibaman iddoo kan biraa irratti immoo waraanni gaditti mootummaan gaditti baafatee yeroo uummata Oromoo ajjeesu kunis balleessa abaluuti jenneeti irraa dhiisne uummanni Oromoo jechuudha. Balleessa abaluuti wal dhaale jenneeti irraa dhiisne. Har'a garuu wanti ta'e Oromoon kanarratti waa shakkuu hin qabu. Har'a Oromoo irratti galagalfatan. Har'a Jawaar Mahaammaditti gaafa galagalfatanii gaafa isarratti bahanii biyyaa bahuu qaba. OMN'nis cufamuu qaba ka jedhu seeraan dhorkamuu qaba gaafa jedhamu gaafa waan akkasii dubbatamu ija Oromootti dhufaniiru jechuudha. Ija Oromoo keessaa baasuuf ija Oromoo jaamsuudhaaf dhufan. Ergi as gahanii ammaa jalqabee Oromoon kana baruutu irra jira jechuudha. Ija keetiif dhufan. Qabsoo keetiif dhufan. Eenyummaa keetiif dhufan. Kana duras mallattoo adda addaa nu agarsiisaa turan. Har'a garuu keessaa baafatanii biyyuma itti keessatti dhalattan, biyyuma keessatti jiraattan keessaati isin ariinaa, isin baafnaa jedhaniiti gadi baafatanii dhufanii jechuudha. Kun maal yoo jette dogoggora miti. Dogoggora miti kun. Ittutuu yaadee wanta dhufe miti. Itti yaadatamee sadarkaa tokkorraa sadarkaa tokkotti darbaa toftaatti qopheeffatanii itti dhufan. Akkasittiin itti dhufan. Duris mootummaan Oromiyaa, Itoophiyaa kan inni itti Oromoo gaaffiisa akka inni gaafannetti gadi hacuucuudhaaf balleessuudhaaf ka'u hoggantoota isaatiif dhufa. Hoggantoota isaatitti adeema. Isaaniin balleessee achi gaditti uummata irratti gadi buufataa jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo waan inni baruun irra jiru har'a aggaammiin godhame kun biyyaas baasuudhaaf adeemna. Sagalee fi gurra Oromoo kana irratti cufnaa ka jedhu kun yaada akkasii kun kan inni achi bahe lafa guddaa irratti mootummaa Itoophiyaa keessa kan himame akka amma jedhamaa jiru aggaammii warra Jawaar Mahammadiin eegan isaaniin irraa fuudhaniiti mootummaan harka isaa sassaabbate jedhamee ilaalamuun irra hin jiru. Har'a wanti ta'e Jawaar Mahammad duwwaa irratti waan aggaamame miti.
Jawaar Mohaammed irratti aggaamame qeerroo irratti aggaamame abbaa qeerroo irratti aggaamame. Qeerroodhuma isa aangootti kenne aangoo sana galagalchanii qeerroo sana irratti bahuu jalqaban. Duris mangaa jechuu kan jalqabe qeerroodhaan mangaa jechuu kan jalqabe hogganootuma OPDOti. Mangaa jedhee kan jalqaba dubbachuu jalqabe warra diinaa miti, warruma kan keenyaati, warruma amaanaa nyaate. Har'a garuu aangoo maqaa Oromootiin fudhatan gaditti ba'anii kan isaan itti gadi bahanii hoggantoota dhabamsiisuudha. Jawaar Duwwaa irratti miti, Oromoo irratti aggaama, qeerroo irratti aggaama, hoggantoota Oromoo irratti dhaabbilee adda addaa, jaarmiyaalee adda addaa irratti hogganoota kan ta'an dhabamsiisuudhaaf ka'e. Kunis akkaataatti adeemamee dhufe qaba. Gaafa warra hoggantoota biyya alaatii dhufe gar tokko gamanatti gar tokko gamasitti godhanii ari'an isa kaan mana hidhaatti gaafa naqan isaantu balleessee jedhan sanumaaf adeemaa turan jechuudha. Hoggantoota Oromoo dhabamsiisuudhaaf. Oromoo hoggansa malee, siyaasa Oromoo hoggansa malee, dhaaba malee hambisuudhaaf karaa cirataa turan. OPDO keessaatii sabboontota warra jedhaman, OPDOdhuma keessaatii sabboontota warra jedhaman gaafa qulqulleessan shira adda addaa irratti xaxanii namoota akka obbo Lammaa Magarsaa gaafa isaan iddoodhaati gadhiisisan. Sabboontota kan jedhan kan akka Xayyibaafaa yeroo ari'an biyya alaati kan dhufan kan jedhan hojiitti galchanii kan akka Jeneraal Kamaal Galchoofaa irraa yeroo dhiiban nutti mul'achuutu darra ture maaliif akka isaan deeman. Hoggansicha sana balleessuudhaaf dhabamsiisuudhaaf kallattii adda addaan akka itti bahee agarsiisaadha ture. Kanaafi har'a kan nu ilaaluun irra jiru asirratti dhaabbachuun irra hin jiru. Maaliif yoo jette nuti waammate miti. Oromoo ofitti waamiti. Oromoon hin obse gaaffii isaatiin naafa deebi'u jedhee. Oromootu fide miti kan isaantu dhiibee fide. Ergii fidanii, ergii abidda qabsiisanii, abidda sana dhaamsuun gara isaaniiti. Oromoon garuu ergii kana ta'e, ergii dhiibbaa akkasiitu Oromoodhuma irratti ta'a ta'e gaaffii isaa utuu hin argatin manatti deebi'uudhaaf hin jiru. Kanaafi mootummaan kana baruudhatu irra jira jechuudha. Mootummaan kana baruutu irra jira. Gaaffiin isaa deebi'e malee Oromoon manatti hin deebi'u. Oromoo naannoo Oromoo iddoo daraa kamaandi poostii jalaati yoo baasan malee Oromoon of bilisoomse malee deebi'uudhaaf hin jiru jechuudha. Kana isaantu waame, kana isaantu fide. Sababii kanaatii fi kanumatu har'a ta'ee jira. Oromoo kaasaniiru, Oromoo tochoosaniiru, Oromoon ka'eera. Gaaffiin isaa deebi'e malee lafa deebinetti gahee jira. Gaaffii isin gaafatteef kanuma jedheetiin siidee. Dr. Tsaggaayee gama keessatti dhufaa sagaleen koo hin dhaga'ama hoo ta'e akkuma argaa turretti OMNs ta'ee Jawaar Mohaammed qabsoo Oromoo warra fuudhanii asiin gahanii fi warra amma masara mootummaa keessa jiran kanayyuu fuudhee warra baate dhiiga qeerrootiin fuudhanii warroonni achi kaan keessaa Jawaar Mohaammed fi OMNs akka miidiyaatti Jawaar Mohaammed immoo akka hayyuu seeraatti yookiin hayyuu siyaasaatti namoota achiin gahanidha. Akka addaatti Jawaar Mohaammed erga biyyiin ni gale wanti ni dalage maalidha? Wanti kun aggaammiin Oromummaa irratti godhamu kun maali? Akka seeraatiin sokkura lama gajaatti sokkura lame namoonni gadi bahanii Oromummaa fi Oromoo irratti halkanii guyyaa duulan miidiyaaleen biyya san keessa jiran guutuun osoo jiran OMN irratti wanti kun raawwatamu, Jawaar irratti wanti kun raawwatamu aggaammii akkamiidha Oromoodhaaf kan qabu? Maalinni wanti kun? Galatoomi Abtaamu akkuma beekamu gaa erguma miidiyaan OMN biyya seenee egaa Jawaar Mohaammed biyyatti galee egaa dhaaboliin adda addaa biyya alaarraa keessumaayyuu abaawoon biyyatti deebi'ee gaafa sanii jalqabee duulli kan akkanaa Oromoo irratti uumamaa ture. Uummata Oromoo irratti, eenyummaa Oromoo irratti, qabeenya Oromoo irratti, lafa Oromoo irratti, hooggantoota Oromoo irratti duulli adda addaa, aktivistoota Oromoo irratti duulli adda addaa banamaa ture. Sanumatti itti fufaa ture. Hooggansi biyyattii immoo kana dhaabsisuuf tarkaanfii fudhanne kana caalaa immoo jara kaan jajjabeessaa isaan itti fufaa jechaa gara adda addaatiin bakka nageessanii jiran. Kuni waanuma eeggamaa turedha. Kan wanti har'a uumame kun waanuma eeggamaa turedha. Rakkoon kun kan maddu muummicha ministeeraa Abiy Ahmed irraa. Aangoo isaatti tolfachuutti jira. Dorgommiin barbaadu yaada isaa akka
qabatama argatee lafarratti hiika argatu barbaada. Kana namni tokkollee akka dura dhaabbatee jeequun hin barbaadu. Ilaalchi isaa, mul'anni isaa, kaayyoon isaa hundi isaatu Itoophiyaa Oromoo irraa oolchuuf malee, mootummaa biyya sanii Oromoo irraa oolchuuf malee, aangoo inni jala harka dajjallaatiin loohee qabate kana tolfatee irratti buluuf malee Oromoodhaaf waa takka gochuuf kaayyoo isaa agarsiisee hin beeku. Dhaaba keessattuu kan mormu ilaalcha Oromoo fedhii fi faayidaa Oromoo diigu kan akkanaatti irratti dalagaa ture. Dubbiin kun isumarraa madda. Kanaan duras yeroo baay'ee irra deddeebinee dubbachaa turre. Hoggansi kun Oromoo irraa rakkoo qaba. Hoggansi kun hogganoota warra biraa wajjin walitti siqeetti mari'achaa hojii isaa dalagata. Hogganoota Oromoo wajjin garuu wal qunnamtii isaa babal'eessaa. Keessattuu warra sabboonummaa Oromummaa of keessaa qaban kana isaan ofirraa fageessaa adda addatti qoqqoodaa akka ture waan beekamudha. Kaayyoon isaa tokkoffaan bakka har'a jirru kanatti Oromoon dhaaba tokko, dhaaba gurmaa'e akka qabaatu hin barbaadu. Dhaaba sabboonummaadhaan of ijaaree uummata kana ijaaree qabsoo uummata kanaa galmaan gahu danda'u. Dhaaba akkasii ijaan argaasaa hin barbaadu. Kun kaayyoo isaatii kun sirrumatti argamee jira. Akkamitti kana ilaalta? Zareenyinnet jedhaani warra sabboonummaadhaan of ijaaree socho'u hunda isaa zareenyinnet. Xabbaab. Lazar Masraat. Siyaasa keenya hoo siyaasa kansaa siyaasa keenya hammayyeessuu jaarraa 21ffaa keessatti akka jiru akka warra jirutti tottolfachuu qabna kan jedhu dubbata. Akka siyaasni sabboontota Oromoo waan durii ta'etti waan har'aaf hin mijoofne akka ta'etti ilaalcha isaa bakka adda addaatti haasaa inni gaggeessaa ture sana keessatti hunda isaatti agarsiisaa ture. Hogganoota dhabamsiisuu kan jedhu kun kaayyoodhuma isaati. Hogganoonni sabboonummaa qaban, hayyoonni sabboonummaa qaban, hayyoon independent ta'an isa jalatti buluun barbaanne kakkadhachaa kan deemne kan jala isaanii hin fiigne kana dhabamsiisuuf kaayyoo godhatanii ittuma deemaa turan. Gara biraatiin warri diinotni Oromoo erguma miidiyaan fi dhaabbileen siyaasaa Oromoo biyya alaarraa deebi'anii jalqabanii gaafuma sanarraa jalqabanii miidiyaan kun haa cufamu. Hogganoonni kun haa hidhaman. Isaan biyyaa bahan malee biyyattiin nagaan argattu. Warri kun shororkeessitoota jedhanii isaan ofirraa dhiibuu kan jalqaban gaafuma sanirraa. Kanaan ala miidiyaan biyyattii, miidiyaan mootummaatis kan mootummaa kan hin taanes afaan Amaaraatiin dalagan hundi isaanii walii galanii tooftaa cimaadhaan Oromoo gadi xiqqeessu, hogganoota Oromoo arrabsuu, hogganoota Oromoo saaxiluu kana irratti bobba'anii akka turan waanuma beekamudha. Har'a maaltu ta'e? Hoggansi biyyattii muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed kanaan dura dhaaba isaanii keessatti, OPDO keessatti, in fact torban tokko dura Addisuu Araggaatu kaase. Namooliin paaspoortii biyya alaa qabatanii, miidiyaa qabatanii dalagaa jiran. Influensii guddaa qaban gaafa Jawaar waan san barreesse waa'ee walitti baquu kanarratti xiinxala wayii barreesse san gaafa jalqabanii gaafatan. Akkamitti nama lammii biyya alaa ta'e akkanatti influensii guddaa hanganaa qabaachuu danda'a. Maalirraa ka'ee akkanatti socho'a kan jedhu dhaaba keessatti kaasanii turan. Gaafas maal jedhi muummichi ministeeraa akka hoogganaa dhaaba sanaatitti tarkaanfii fudhachuuf jirra. Kan isaas kan warra biraas amma suutuma suunaan hiikuuf deemna nu obsaa jedhan. Kalees paarlaamaa irratti gaaffiin kun gaafatame. Gaaffiin kun gaafa gaafatamu jechoota warri miidiyaan Amaaraa jechaa turan, aktivistoonni Amaaraa jechaa turan
isuma san qabatanii akkamitti biyya kanarratti miidiyaaleen akkanaa dubbachuu qabu. Miidiyaa cufuu jechuun sagalee uummata Oromoo cufuuf yaadudha. Hogganoota dhabamsiisuu jechuun Oromoo akka hogganaa malee bittinnaa'ee hafu gochuudha. Kan immoo kan godhan ajjeesuun dubbiitti cimsaa. Kanaaf akka biyyaa ba'an dhiibutu isaan irra jira ture. Dhiibbaa gochaas turan amma ammaatitti. Isa dhiisitii Jawaar dhiisitii Lammaa Magarsaa akka biyyaa bahee hafu gochisiisuuf yeroo baay'ee yaalanii turan. Akka abdii kutatee uummata isaarraa baqatee deemu. Kun hin taane hanga ammaatitti. Jawaar immoo nu wajjin jira jedhanii yaadatti turan. Garuu waa'ee walitti baquu kanarratti gaafa dura dhaabbate sana booda duullitti ka'e jechuudha. San booda maal jedhan? Kaleessa paarlaamaa irratti gaafa ka'u kana amma tarkaanfii irratti fudhanna jedha. Kanaan dura torban lamaan dura an dhagaheen ture. Kan Jawaar salphaadha. Muummichi ministeera ofii isaatiin afaan isaatiin jedhe kan Jawaar salphaadha dhimmisaa. Eegdota isaa jalaa bunnaa warra isa jibbuutu ofumaaf deemee ajjeefata jedhee kana dubbate. Jookii fakkaata ture. Qoosaa fakkaata ture gaafas. Dhagahaatuma ture. Kana goonaani dubbii ofitti gabaabsee takaallaa ofitti gabaabsee namichi kuni garuu kanam godhu jennee yaadaa ture. Kaleessas kanumatti ta'aa jira. Kanumatti ta'ee ammas kanumatti ta'aa jira. Hogganoota Oromoo namni Oromoo ta'e hundi gurra isaa ol kaasee dhaggeeffatu. Namni akkasii akka jiraatu hin barbaadamu. Kan immoo inni akka godhe amma qulqulleeffadheen jira. Dammallaash hoggansi dhimma nageenyaa biyyattii fi malaafuu jara kanatu kaleessa eegdota isaa jalaa baasuuf ajaja kenne. Kana Jawaaris hin beekaa, Jawaaritti dubbadheen ture telefoonaan. Jawaaris hin beekaa, jarris hin beeku, namni hundi hin beeka. Isaantu hoggansa biyyattii olaanaarraa ajajni akka dabarsame kan beekamudha. Abiy akkuma beekamu gaafa haleellaan uummata irratti gahuuf deemu ajaja kenneet biyyaa baha. Gaafa Sidaamaa irratti tarkaanfii cimaa sana fudhachuutti barbaadan inni kaateetuma Eertiraatti bade. Har'a kana ajajeet Raashiyaatti deeme. Kanatu jira. Kun tooftaa jedhiini, habshaalummaa jedhiini, kun kaayyoodhaan sirriitti itti yaadamee kan hojjetamaa jirudha. Amma garuu kun uummata keenya kakaasee jira. Uummanni keenya ammaan dura yoo gaafa itti dubbannu lakki qeeqa baay'istanii kan nuun jedhus ifatti Abiy Ahmed maalitti deemaa akka jiru agarsiisee jira. Uummanni amma gurbaa jira hiriiree dhaabbatee jira. Uummanni keenya akka tasgabbaa'ee dubbii kana hordofu akka jeequmsa hin taane ofitti hin uumne laallachaa garuu wanta ta'aa jiru sirriitti laaluu qaba. Warri sabboontonni Oromoo dhaabbolii bira adda addaa keessa jiran dhaaba Opiidiyoo keessa jiranis amma achi wanti Jawaariif dhufe wanti Oromoof dhufe hundi hamaan Oromoodhaaf dhufe hundi isaanis waan laallatu akka ta'e baratanii amma achi dura dhaabbachuu qabu. Kana tarsanii immoo especially namichi kun biyyattii jeeqaa jira. Security threat number 1 jechaan ture torban kana keessatti. Biyyattii jeeqaa jira. Akkamitti adda qoqqooduun isarraa dhufaa jira. Har'a Jawaar irratti tarkaanfii fudhanna. Jawaar biyya ariina jechaa tarkaanfii akkanaa fudhachuun isaanii uummata Oromoo uummata gara biraa irratti kakaasaa waan jiru natti fakkaata. This is a divisive move. Biyyattii jeequmsa hin dhaabbanne, lola hin dhaabbanne irratti labsaa akka jiru beekamuu qaba. Warri dhimma nageenyaa biyyattii eegu, warri raayyaa ittisa biyyaa hogganu, amma achi sirriitti waan kana laallachaa biyyattii nageenya biyyattii eegsisuuf akkamitti warra siyaasaa tasgabbeessuu akka danda'an seeratti akka bulan gochuu danda'an itti yaaduu jalqabuu qabu jedheen yaada. Tole galatooma egaa Dr. Tsaggaayee Araarsaa Profeesar Isqeel gama keessatti darbaga. Amma dhaggeeffattoota Kuush Miidiyaa Neetwork akkasumas hordoftoota Oromiyaa Niwus Neetwork akka ifa ta'uuf jecha tika biyyattiiti jechuudha kan eegdota Jawaar Mohaammed jalaa baasuudhaaf akka
Dr. Sagayeen ragaa qabatamaa wajjin himanitti kan kana raawwate tika biyyattii olaanoo jechuudha. Kan raawwate Profeesar Isqeel gama keessatti dhufa. Kana dura hayyoonni Oromoo, beektonni Oromoo, osoo uummanni Oromoo hin beeknidha kan nyaatamaa turan. Kanneen akka Hayilee Fidaa, kanneen akka Baaroo Tumsaa, kanneen akka Nadhii Gammadaa. Namoonni kunniin osoo Oromoon hin beeknidha diinni kan nyaataa ture kophaatti. Diinatti kophaatti baasee. Amma guyyaa adiidhaan Jawaar Mohaammed nyaachuuf deemaa jiran warri kun. Kanaaf qeerroon Oromoo maal gochuu qaba? Biyyattiinis gara deemaa jirtidha jettanii yaaddu. Profeesar Isqeel. Akkuma sila jedhe wanni kun Jawaar Mohaammed duwwaa irratti aggaamame jennee fudhachuun nurra hin jiru. Hoggansa Oromoo lafuma jirutti dhabamsiisuudhaaf adeemaa jiru. Kanaaf adeema. Kun immoo mootummaan Itoophiyaa keessatti maqaa Itoophiyaatiin Itoophiyaa guddoo kana duwwaadhatti beenna malee Itoophiyaa kan biraan hin jirtu. Itoophiyaa keessatti Oromoon mul'atu hin barbaannu kan jedhan Oromoos balleessuudhaaf adeemu karaan itti Oromoo balleessan immoo hoggansa Oromoo balleessuudhaan. Jawaar irraa jalqabuu isaaniitiin ija Oromootti dhufanii siin jedhe sila. Achirraa jalqabuu isaanii dogoggora isaanii isaantu jalqabee jira. Qeerroon Oromoo akkuma kanaan dura itti qophaa'ee biyya kana karaadhuma tasgabbaa'e jijjiirama guddaa kan irratti fide ammallee jijjiiramni tun dhufini qeerroon Oromoos deebi'uudhaaf hin danda'u jechuudha. Ammas karaadhuma beeke sana gaaffiin Oromoo akka deebi'u. Maaliif kun? Utuu hoggansi kun hin miidhamin, hin dhabamsiifamin, hin bittinnaa'in hojiin hojjetamuun irra jira. Kan immoo isa eegdu jara sana eeguudhaan miti. Jara warra hoggansa Oromooti jedhan isaaniin marsitee eeguudhaan miti. Barbaachisaadhanis marsitee eeguudhaaf hin dandeessa. Wanni kun garuu madda isaatti dhaabbachuudha qabaa jechuudha. Kan Oromoo barsiisu balleessuudhaaf deemaa jiru kun madda qaba. Hamma tokko maqaa dhooftaniittu amma. Maqaa namaa dha'uu duwwaadha yoo ta'uu baate biyya sana kan bulchaa jiru OPDOs miti. Biyya sana irratti ajaja kan kennaa jiru hoggansa paartiitis miti. Kan hoggansa kennaa jiru nama wal filate xiqqaatu jira. Maqaa Oromoo kan qaban, Oromoo keessaa bahan, iddoo aangoo olaanaadha qaban kan jedhantu jira. Dhugaadha iddoo furtuu qabatanii jiru. Tikas qabatanii jiru. Ajajuudhaan jechuu kooti. Karaa ajaja dabarsuu irratti qabatanii jiru. Poolisiis qabatanii jiru. Karaa mana baalangaa isa olaanaas qabatanii jiru. Namoota xiqqaatu walitti dhufee ergii aangoo harkatti galfatanii booda aangoo Oromoo hoggansa Oromoo ergii dhabamsiisaniitii booda aangoo maqaa Oromootiin argatan sana harkatti galfatanii dhimma halagaattiin hojjechuudhaaf adeemu jechuudha. Kun ifa ta'ee mul'atutu irra jira. Akka isaan dhimma halagaa, dhimma diinata Oromoo adeemsisuudhaaf bahaa turanii waggaa tokko walakka darbe kana keessatti xinnoo hataatu iyyuu malee nutti mul'ataa dhufte jechuudha. Kanaafi hoggansa kana eeguun gaariidha. Hoggansa Oromoo lafa isaan jiranitti kana baratanii isaanis of eeguu qabachuutu irra jira. Qeerroon isaan danda'e isaan eeguutu irra jira. Hamaan akka ittiin dhufnetti karaas cufanii, hamaan akka ittiin dabarres karaa cufanii namoota kanas eeguun gaariidha. Kun garuu gahaa miti. Lama nan suufanii ta'eera dubbiinsaa. Kanaan dura amanne amma garuu nutti galagalfatan. Aangoodhuma maqaa Oromootiin argatan Oromoo irratti galagalfatan, qeerroo irratti galagalfatan. Dura mangaa jedhan waa tokko nama fuutee mangaa ergii goote booda mangaa sana yookiin bittinneessita yookiin ariitaa kanarratti kan isaan hojjetaa jiranii jechuudha. Kun hubatamuutu irra jira. Eeguu duwwaa miti lafa madda isaatti dhaabbachuutu irra jira. Lafa madda isaatti dhaabbachuutu irra jira jechuun immoo qeerroon biyya keessaas uummanni Oromoo biyya keessaas guddaa xinnaa dhiira dhala hundumtu akka kanaan dura bahaa ture irratti bahee ejjennoo isaa agarsiisuutu irra jira. Ejjennoon kun immoo itti nu duraan boo'inaa hoggansa keenya duwwaa jechuu miti. Amma gaaffiin Oromoo yoo nuu deebi'e malee aangoon deebitee uummata Oromoo harkatti yoo galte malee wabii hin qabnu jechuudha. Waan itti kaaneefis wabii hin qabnu. Hoggansa keenya eeggachuudhaafis wabii hin qabnu jechuudha. Sababii kanaatiif Oromoon kan inni gochuun irra jiru gaaffii Oromoo tokko lama jedhee akka inni deebi'utti gaaffii sana gaafachuu. Aangoon immoo uummata Oromoo Oromoodhaaf kan loogan warra
warra kanaan dura amanne, warri kanaan dura amanne, namoota keenya jennee kan gaafanne, warri dhiibaman sun, warri uummataan filataman, amaanaan uummataas itti kenname, isaan yoo itti deebi'an malee homaa furmaata argachuudhaaf hin dandeenyu jechuudha. Nurraan deebi'an hooti. Bitamaniiru hooti. Harka namaa keessa jiru hooti. Kana caalaa waan agarru hin qabnu. Warra amannu, warra amaanaa itti kennanne, warra oromummaa isaaniitti hin qaanofne, warra sabboonummaan isaanii dhugoome isaantu Oromoo bulchuudhaaf malaa jechuudha. Kana furmaatisaa. Kana gochuudhaaf immoo biyya keessaas Oromoon socho'uutu qaba. Biyya alaatis kan dhaggeeffattan Oromoo kan taatan magaalaa gurguddaa lafa Oromoon jiru hundumaa keessatti bahee hoggansa keenyatti ittiin bu'inaa jechuun waa tokkodha. Hoggansi keenya garuu doorsisamuus hin qabu. Biyya haadha isaaniitti, biyya abbaa isaaniitti doorsisamuu hin qaban. Uummanni keenyas miidhamuun irra hin jiru. Komaandi poostii jala buluun irra hin jiru. Biyya itti bilisoomsuudhaa fi lafeen itti caccabe, dhiigitti dhangala'e, lubbuun itti bahe waan ta'eef kana mirkaneeffatuudha qaba Oromoon. Kanaa achi itti deddeebi'aa oollaa jechuudha. Yoo kana asii hoggansa eeguudhaaf iyyuu miti waanuma Oromoon ta'e Oromummaa sana iyyuu balleessuudhaaf dura dhaabbachuutu irra jira. Yoo kana goone malee furmaata waan hin arganneefi Oromoon lafa jiruutti socho'uu qaba. Biyya keessatti ta'u waan sodaatu hin qabu. Warri tika keessas jiranii akkama Tsaggaayeen jedhanii warra mootummaa kana keessa jiran warra aangoo uummata Oromooti maqaa sanaan fudhatanii uummata Oromootti garagalchan kana itti gaafatama iyyuu itti fiduutu irra jira jechuudha. Kanaaf waan ani walumaa galatti jedhu hoggansa keenya hunda isaanii lafa isaan jiranitti eeggachuun gaariidha. Wanni kun garuu madda isaatti dhaamuutu irra jira. Madda isaatti dhaabatuutu irra jira. Yoo gaaffiin Oromoo deebi'ee kan Oromoodhaan loogu aangoo qabaate malee ammallee nutti deddeebi'uudhaaf adeemaa jira jechuudha. Tole, galatooma Profeesar Asqeel, Dr. Tsaggaayee gama keessatti dhufa. Ani amma haaluma kanaan wal qabsiisee kana dura qabsoon Oromoo galma hin geenye wanti nuti himachaa turre kana dura illee jechuudha. Garuu immoo akkuma namni kun aangoo qabateen, okay, namni kun dhiiga Oromooti, dhiiga qeerrootiin aangoo qabate waan ta'eef yeroo kenninee fi haalaan yeroo haa kennamuuf reefu aangoo qabate istiraakcharii isaa diriirfatu jedhamee jedha kan yeroo kennamaafii ture. Osoo naannoleen godinni gara 7-8 haala muddama labsii yeroo muddamaa jalatti bulaa jiranuu wanti Oromoon obsee mana taa'eef osoo reebbamaa jiru Finfinnee keessatti osoo reebbamaa jiru Dirreedawaa keessatti wanti Oromoon obsee mana taa'eef namni aangorra jiru kun Oromoodha jedheetidha kan itti amanee achirra aangorra taa'aa ture hanga ammaatti. Amma Oromummaan sunuu baddeet warra aangorra isaan kaayisan namoota akka Johaar Mohaammed ija Oromoo ija namoota miliyoonota 50 sanuu ija Oromoo balleessuuf deemaa jiran. Miidiyaa Oromoo qabsoo Oromoo qabsiisee Oromoo wal barsiisee kaabaa kibbatti walitti fidee asiin gahe OMN cufuudhaaf yookiin biyyaa baasuudhaaf kan deemaa jiran. Kan ammoo kan gochaa jiran heerri isaanii wanti ittiin bulan isaan ajee osoo hin ta'in fedhii uummata warra naafxeenyaa jibba Oromoo qabaniitiinidha kana gochaa jiran. Fakkeenyaaf kaasuu dandeenya ragaa qabatamaadha. Maybe jarjararra jirra malee teeknishaanni keenya nu galchuu danda'a. Namni Taayyee Boggaalaa jedhamu Johaar Mohaammed lammii Ameerikaati. Biyya Itoophiyaa keessatti dhimma siyaasa Itoophiyaa keessa seenuu hin qabu jedhee fuulduratti beekta kan dubbachaa ture. Waanuma kana namni Prime Minister jedhame yookiin muummicha ministeeraa jedhame fuudhee gadi hin bahee jira kan paarlaamaa irratti dubbachaa oole guyyaa har'aa. Kana jechuun maal jechuudha mee biyyattiin kan bulaa jirtu akkuma amma Profeesar Asqeel jedhan gaa warra Amaaraatiinidha biyyattiin kan bulchaa jirtu kan bulamaa jirtu yookiin immoo warra Amaaraa oguun jedhu warra naafxeenyaa warra gubbaarra jiran kan warra jibba Oromoo qabanidha. Oromoon kana booda qabsaatti yogguu deebi'u maal gochuu maal gaafachuu sirraa eegamaadha. Amma kallattiidhumaan gara qabsootti deebi'aa jira Oromoo waan ta'eef yeroo ammaa kanatti kallattii hedduu daandii cufneet qabsoorra jira Oromoon yeroo ammaa kanatti. Maaltu ka'uu qaba kana booda? Oromoon gaaffii qaba. Qabsoo kana gaafa eegalu gaaffilee gurguddaa qaba. Gaaffileen sun hin deebine. Gaaffileen sun deebisuudhaaf waan baay'ee nama dhiphisu miti. Rakkoo gurguddaa miti. Utuma seera heera biyyattii sirriitti hordofne iyyuu gaaffilee san deebisuun salphaa ture. Kaayyoon muummichi ministeeraa kun kaayyoon garee isaa kun garuu gaaffilee uummata Oromoo deebisuuf utuu hin ta'in gaaffilee gurguddoo biroo uumuudhaan gaaffii Oromoo sagalee Oromoo awwaalu
fedhii uummata Oromoo burjaajessu kaayyoo Oromoo balleessu kan jedhu. Kun immoo qabatamaan irratti hojjetamaa ture. Har'a fakkeenyaaf waa'ee walitti baquutu haasa'ama. Gaaffiin uummata Oromoo kanaahi jechee gaafachuudhuma qabda. Eessa irratti uummanni kun dhaaba hammayyeessa ta'e dhaaba walitti baqe waan sabaa dhiisee akka biyyaatitti of bulchina jedhu eessatti gaafatee beeka gaaffii kana. Garuu kun ajandaa ta'e. Waa'ee Itoophiyaa leellisuu moototii Itoophiyaa kan durii leellisuun gaaffii guddaa ta'e. Paarkii ijaaruun masaraa mootummaa tottolchuun kun dhimma siyaasaa guddaa ta'e biyya keessatti oofamaa ture. Gaaffiin urgentitti deebi'uu qabu, hatattamaan deebi'uu qabu lafa guutee yaa'a ture. Gaaffiidhaaf wareegamee gaaffii qabaaf, gaaffii haqaa, gaaffii dhugaa waan qabuuf Oromoo wareegamaa ture qabsoo keessatti. Kana dhiisanii akka irraanfatamu, gaaffiin isaa akka irraanfatamu, gaaffiin fedhii fi faayidaan uummata isaa akka awwaalamee hafu, gaaffii biroo irratti ijaaranii dhaabbolii adda addaa irratti bobbaasanii waajjiraalee adda addaa amma ijaaranii akkasitti itti deemaa turan. Kana hunda uummanni keenya lakkii jeequmsi hin barbaachisu haa obsinu tooftaadhaan jara kaanis qabbaneessaatuma suuta mirga keenya argachuu dandeenya. Mee haa obsinu waliin jechaa ture. Tarkaanfiin fudhatamaa ture maal ture? Gaaffilee uummata Oromoo gara godatti dhiibuun irraa kan darbe miidiyaa uummata Oromoo saaxiluutu jalqabame. Oromoo akka sabaatitti eenyummaa isaa, afaan isaa, gaaffii isaa, ijaarsa isaa, aadaa isaa kanatu jalqabame. San booda lafa isaa saammachuu, maqaa lafaa jijjiiruu, maqaa magaalaa jijjiiruu, aadaan akka irreechi Finfinnee irratti akka hin kabajamne gochuu kanatu jalqabame. Isa bira darbanii miidiyaadhaan gaangi godhanii uummata kana arrabsuu, gadi xiqqeessuu jalqaban. Hogganoota saaxiluu akkuma atu jette gara adda addaatiin bakkuma hin jirre hayyoota fidanii warra hayyoota ofiin jedhan fidanii uummata Oromoo arrabsuutti kakaasan. Amma immoo dhaaba ijaarsa yoo qabaate uummanni keenya sagalee waan argatuuf ijaarsa isaa diiguutu barbaachisaa ture. Kanaaf kaayyoon fudhatame maali? Kaayyoon isaan qabatan walitti baqu kan jedhu kun tooftaa dhaabbilee Oromoo diiguuf barbaacha. OPDO sunu cimaa taatee akka dhaabatetti ishii diiguudhaan jalqabna. Ishii diiguun immoo Oromoo dhaabbolii biroo Oromoo kan aangoo hin qabne isaanis walumaan burjaajessuudha. Kana walitti baquun tooftaan ishii kanu, yaadni ishii kanu. Walitti baquu jechuun dhaaba Oromootaa diiguudhaaf kan yaalame tarkaanfii isa duraati. Kanu dhaaba diiguu, miidiyaa diiguu, sagalee akka sabaatitti sagalee akka hin qabaanne, akka sabaatitti eenyummaa isaatiin ol dhaabbatee akka hin dubbanne, dhaaba akka hin qabaanne akkasitti itti deemamaa jira. Amma maal gochuu qabna kan jedhu maddi isaa gubbaarraayi. Maddi rakkoo kanaa gubbaarraayi. Isa muummicha ministeeraa fi garee isaatu kana godhaa jira. Raayyaa ittisa biyyaa keessaa hoogganaa qabu, warra dhimma nageenyaa biyyaa eegsisuurraa hoogganaa qabu, warra seera biyyattii kabachiisuurraa hoogganaa qabu, isaan ofitti garee kana ofitti qabatee akka fedhe sabboontota Oromoo ofirraa harcaasu, hayyoota fi dhaabbolii Oromoo ofirraa diiguu, balleessuu, biyyarraa fageessuu, sagalee isaanii cufuu kanatu akka kana kararfatanii itti deemaa jiran. Waan ta'eef uummanni amma galuufii qaba. Gama dhaabaatiin sirreessuu yoo barbaadan
bulchiinsa kana gara seeraatitti deebisuu qabu. Akka seera isaaniitiin buluu qabu. Kan uumamuuf deemuu irratti dhaaba uumamuuf deemuu irratti karoorfatanii akka sanatti buluu dhiisanii har'aaf seera qabu, seera ittiin bulan qabu, akka seera sanatti muummicha ministeeraa tasgabbeessuu, bakkatti deebisuu yookiin aangoo isaarraa kaasuun furmaata isa jalqabaati. Kun yoo hin taane ji'a lamaan jahaan dhufan kana keessatti waan baay'eetu uumamaa, biyyattiin hin jeeqamti, ce'umsi hin jiraatu, nagaan hin jiraatu, waan babbaddu itti deemaa jirra jechuudha. Kanaaf sirreessuun kan jalqabamu dhaabuma keessaayi. Dhaabni hogganoonni dhaaba keessa jiran amma sagalee isaanii ol kaafatanii qeeqa qaban itti himachuu qabu. Akkuma durii sanatti sirnaan akka seera jalatti namni hundi seera isaanii jalatti bulu gochuu qabu. Sana darbanii seera biyyattii jalatti buluu qabu. Seera waajjiraaleen mootummaa dalagaan jiran bara. Namichuma tokkotti dalaga. Waan hunda sirnaan seera jalatti buluu qaban akka seera heera biyyattiitti. Kun immoo akka ta'u hogganoonni raayyaa ittisa biyyaa keessa jiran, hogganoonni dhaaba siyaasaa keessa jiran, hogganoonni dhimma nageenyaa keessa jiran hundi isaanii waliigalteedhaan socho'uu qabu. Aangoo nama tokkoo eegsisuurraa bira darbanii nageenya biyyattii, nageenya sabaaf sablammoota biyya sanii, mirga uummataa, walta'iinsa tasgabbaahu uummata keessa jiru uumuudhaaf kanaaf jedhanii ariifatanii dubbii amma deemaa jiru kana dhaabsisuu qabu. Dubbiin Jawaar Mohaammed dubbii nama tokkooti miti. Dubbiin hogganoota Oromoo dubbii saba tokkooti miti. Sabootatu walitti bu'uuf deemu kanarraan kan ka'e. Kanaaf kana hubatanii amma walitti dhufanii hatattamaan waliigaltee uumanii haala sirna kana tasgabbeessutti akkamitti godhanii akka deeman waliigaluu qaban. Kun yoo hin taane biyyattiin jeeqamaa jirti. Doktor gidduutti addaasii kuuta gabaabsitanii adeemsistu gara Profeesar Iskeelitti deemu. Hin balfannee dhaabni kun jijjiiramuudhaaf yookiin immoo muummicha ministeeraa karaatti deebisuudhaaf yookiin immoo mari'atanii karaatti deebi'uudhaaf amma hin balfanne yeroon isaa osoo kun hin ta'amin wanta kana gochuu hin danda'amu ture amma hin balfanne yeroon isaa fakkaata. Yaa ani maal duriin jedhe bara muummichi ministeeraa seeraan ala dalagaa jira. Namicha kana sirreessuu qabu. Yoo kun hin taane kaasuu qabu jedheen dubbachaa ture. Garuu ammas rakkoon kan hiikamuu danda'u akka seeraatitti jechuudha. Akka seeraatitti. Ce'umsi kun fashaleera. Yoo jennes ammas sirnaan yoo gara nagaa akka biyyattii nageenya keessatti deebisnee sirnaan itti deemuu barbaanne ammas dhaabni isa kaasuu qaba. Kaasuu immoo hin danda'u. Isa kaasanii biyyattiin kan jeeqamte, dubbiin kan ka'aa jiru, uummanni kan walitti bu'aa jiru isarraa kan ka'e akka ta'e kana baratanii isa kaasuu qabu jedhaani. Isa kaasanii immoo sana booda uummata keessa nagaa buusanii gidduu isaanii keessattis walta'iinsa uumanii gara ce'umsaatitti sirnaan deemuu danda'u. Amma garuu tooftaan inni qabatee jiru, karoorri inni qabatee jiru akkuma ta'ee aangoo isaa tursuudha. Aangoo isaa tursuuf immoo nama dura dhaabbatu, dhaaba dura dhaabbatu, yaada dura dhaabbatu hunda isaa dhabamsiisuu qaba. Kanatti itti deemaa jira. Kun immoo biyyaafis gaarii miti. Immoo warri raayyaa ittisa biyyaa hoogganu ani ittaaseen beeka. Namoonni tokko maaloo ijoollee kana gorsaa walta'iinsa isaan gidduu uumaa biyyattii akkanatti bulchuu hin dandeenyu. Numatu bakka adda addaatti deemee nagaa buusaa jira. Kuni waan danda'amu miti yoo bubbul. Kanaaf daddafaatii mee ijoollee kana gorsaatii walitti fidaa kan jedhu isaanuma irraa dhufaa ture. Ammas kan itti dhaabnu maalinni isintu danda'a. Isintu itti gaafatamummaa qaba seera heera biyyattii bulchuuf.
muummichi ministeeraa irra deddeebi'ee jedhe isin daangaa biyyattii eegdu malee seera heera mootummaa kan bulchu nuyi kana keessaa baha jedhaanii ture. Sun sirrii miti. Inni akka fedhe seera heera mootummaa biyyattii diiguuf, sirna biyyattii diiguuf, sirna federaalizimii sabdaneessaa diiguuf jecha warra militarii hogganu of keessaa haqaa ture, of keessaa gara alaatti daddabarsaa ture. Amma garuu hundi isaanii biyyattiin sun yoo jeeqamte daangaan isaan eegan waan hin jirreef amma achi walitti dhufanii gaaffii sirrii gaafatanii gaaffii cimaa akka dhaabni sun namicha kana irraa kaasu gochuu qabuun jedhan. Tole galatooma Dr. Saggaayee Araarsaa gama seeraatiin haala jiru seeraan lafa nu keessanii galatooma jenna. Profeesar Hizqeel gama keessanitti dhufa. Qeerroon amma ala jiru. Yeroo ammaa nuti amma viidiyoon kun yookiin immoo suur-sagalee kana uummanni daawwachaa jirutti qeerroon yeroo ammaa kanatti dirreerra jira. Daandiin cufamee jira. Wanti hunduu qabsoorra jira. Qeerroon fincilatti deebi'ee jechuudha. Qeerroon gaafii akkamii gaafachuu qaba? Hidhamuu guramuu Jawaar yookiin immoo aggaammii Jawaar irratti godhame kanaan alatti Jawaariif sagalee ta'uudhaan alatti gaafilee akkamiitu ka'uu qaba jettaniitidha kan lafa keessan. Gaaffii haaraa waan gaafatu hin qabu qeerroon. Gaaffii Oromoon gaafate, uummanni Oromoo gaafate qeerroon itti wareegama baasetu lafa jira. Lafa jira. Isa miti garuu amma dubbiin. Gaaffii sana nuuf adeemu jechinee gaafachuu dandeenya. Inni qulqullaadha ifaadha. Gaaffiin Oromoon qabu akka har'aayyuu qulqullaa'ee ifee hin beeku. Haa ta'u Oromoo keessaa kan bahantu aangoorra jira hin obsinaa jenna. Wanni badiin nurratti yeroo hojjetamu yeroo tuffatamu akka amma dubbataa turre akka uummataatti yeroo tuffatamu yeroo arrabsamu yeroo reebamu yeroo hidhamu yeroo ari'amnu amma mootummaadhuma kana jalatti siin jechaa jira bara. Kun hundumtuu yeroo ta'u toftaadha tarsiimoo haaraadha obsadhaa jenneeti maaliif nama Oromoo keessaa baheetu aangoorra jira. Aangoon kun kan Oromooti kanaaf obsuudha qabna. Warra kaanis tasgabbeessanii gaaffii Oromoo deebisu gaaffisa qulqulluu si'a 10, 20, 30, 50 keessa deebinee himanne gaaffii sadii qabna kan jedhu. Inni lafa jira. Inni lafa jira. Amma isa miti kan gaaffii nurra jiru bara. Kanaan dura amanamanii kan itti kenname gaaffii sana nuu deebisuudhaaf yookiis gaaffiin sun deebi'uu jalqabuudhaaf karaarra nuu buusuu danda'u. Cehumsa kana keessatti nu gargaaruu danda'u kan jennetu amaanaa nurraa nyaate. Amma immoo aangoo maqaa Oromootiin fudhatan nutti galagalfatan. Sababii kanaatiif Oromoon qeerroon ala jira har'a maal godha kan jedhu gaaffii haaraa gaafatatu hin ta'in iddootti deeffachuudha kana irra jiru. Laali. Hin barfanne jedhe waan ati jette sun gaaffii hunduma keessa jirudha. Hin dabarree kan jedhudha. Deebiin isaa maali? Deebiin isaa yoo amma jijjiiramni dhufe hoggansa biyya Itoophiyaa sana hogganaa jiru sun yoo jijjiiramni irratti dhufe biyyatu badaa namni kan biraa hin jiru nama tokkittiitu jira jedhan tokkittiitu jira kana malee hin jiru yerootu barfate filannoodhaaf ji'a ja'atu hafe yoo namni kun hin jiraanne gara biraan hin ta'u jechaadha turan. Dubbiin isaa namni kan biraan hin jiraadha hin jiru miti. Yoo Itoophiyaan kun Oromoonis nama tokko malee hogganaa argachuudhaaf hin danda'u yoo ta'e yoo kana jala jirra ta'e numatu abdiin qabu akka uummataatti. Nama bakka buufachuudhaaf hin dandeenyu yoo ta'e numatu akka uummataatti hin jiru jechuudha. Haggansum numa keessaati bahuun hin danda'u. Qeerroo keessaas dhaloota haaraa kana keessaas hin bahu. Warri darbanis gorsuuf hin danda'an jechuudhumatti deemaa jirra jechuudha. Dubbiin akkas miti. Kuni propagaandaa durii jalqabee turedha. Bara Mallasis akkasuma jedhan. Mallas malee namni hin jiru jedhan. Ammas immoo kan jedhamaa jiru namni kan biraan dhalachuudhaaf hin jiru kan jedhanii dubbatanii. Aangoo nama tokkoo kana waggaa tokko walakkaa ilaalteetta Oromo yaa qeerroo agarteetta. Kana hundumaa keessatti gaaffii keessii deebi'e miti Oromo situ xiqqeeffame, situ arrabsame, situ dhiibame, situ balleessaa kan balleessu ta'e, situ mangaa jedhame akka horiitti arrabsame. Oromo sumatu Minilik nama gaariidha situ wal'aale malee situ beekuu jedhamee sitti himame. Kanaafi gaaffiin dubbiinsaa xinnoodha baay'ee miti. Biyyi seeraan bula. Biyyi dhaabbilee mootummaatiin bula. Isatu saamame amma. Isatu saamame Oromoo irraatiiti. Oromoodhaaf gaaffii sana deebisuudhaafis hoggansa isaa eeggachuudhaafis
dhalootatti aanuufis Oromiyaa bilisoomtetti dabarsuudhaafis har'aa kanaa jalqabee Oromoon naannoo Oromiyaatti keessuma Oromiyaa irratti waan namni gama sana taa'ee qooxii irraatiiti abbaa barbaade filatee itti ergutuu hin ta'in waan uummanni Oromoo fudhate malee sichi biyya sana bulchuu hin danda'u. Kun immoo naannoo Oromiyaa duwwaa irratti miti. Naannoo godinaa irrattis lafa uummati bulchuttis aanaa irrattis kan sichi Oromoo bulchuun irra jiru kan Oromoon filate kan Oromoon amane OPDO keessaa iyyuu kan ba'an OPDO keessaati iyyuu uummanni kan filate malee kan kiraayiidhaan nurratti dhufe bulchuun irra hin jiru. Kun yoo ta'e malee akka uummataatti jiraachuu hin dandeenyu, arraba jala jiraachuudha, tuffii jala jiraachuudha, aangoo dhabuudhaaf adeemna kana hubatuudha qaba. Qeerroon akkuma kaleessaa ka'ee dhaabbachuu irra gaaffiinsaa garuu gaaffisa durii isa qulqullaa sana deeffachuu miti. Aangoo qabachuu, aangoo harkatti ofitti deeffachuu, aangoo isatti kenname kan nutti galagalfachuudhaaf deemu kanatti irraatiitii ofirraatii qolachuu dandeessu atis yoo aangoo qabaatte. Oromoon lafuma jirutti raayyaa ittisa biyyaa keessa ta'u, tika biyyaa keessaa ta'u, eessa keessa jiraatu dantaa Oromoo malee, dantaa Oromoo eeguu malee, dantaa halagaa eeguu irratti hin jirru. Dantaa warra duris nu cunqursaa turan har'as akka saree nu tuffatan isaan miti kan eeguun nurra jiru. Kanaaf dubbiin kun hidhamee qabamuutu irra jira. Amma qeerroon qeerransa eegee qabe ta'uutu irra jira. Argate malee manatti deebi'uu nurra hin jiru. Ammas dabaleen jedha biyya keessa duwwaa miti. Biyya alaarri kan jiran Oromoo kan taate amma baatee saree nu ciniinaa jirtu kana ofirraatiitii qolachuu ofirraa eeggachuudhaa fi dacha'ee ba'ee eenyummaa isaa agarsiisutu irra jira. Gaaffiin nu fuuldura jiru kana natti fakkaata. Tole galatoomaa gaa Profeesar Isqeel Dr. Tsaggaayee gama keessanittiin dhufa ammallee gaaffii keenya gara goona buutiidha kan deemaa jiru. Akka warri biyya bulchaa jiru kun Oromootti muka qottoo ta'ee jedhu namoonni hedduun. Mukni qottoo mukuma keessaa deebitee muka yookiin bosona cirtee bosona sana balleessiti. Yookiin immoo kibriitiinis bosonumarraa mukarraa tolfamtee bosona guddee balleessitiidha. Akkasitti ta'ani warri kun warri amma biyya bulchaa jiran kun. Ilmi Oromoo yeroo ammaa kanatti doorsifamee arrabsamee namaa gadi ta'eetidha kan jiru. Ijji isaa waraan namaatidha kan jiru. Qabsaa'ee akka nama kana achiin hin geenyettidha kan laallamaa jiru. Boru har'arra jiraatinnaa boru jijjiirraminnaa jedhee osoo eeguudha kan har'a tuffatamee akka waan hin beeknetti akkuma amma Profeesar Isqeel Gabbisaa jedhan namoonni kaleessa gaafa qeerroon bahee aspaaltii gubbaatti du'aa ture qeerroodhaan እነዚህ መርህ አልባ የመንጋ ወረርሽኝ jedhanii namoota haasaa turantu har'a qeerrootti masara mootummaa qeerrootti qoosaa jira. Amma qeerroon Oromoodha gaafiin inni qabu dhugumatti yoo jala sadarree gaafanne gaafiin hedduutu jiru kan hin deebiin hanga ammaatti. Garuu yeroo ammaa kanatti gaafiin qeerroon Oromoo akka ijootti kaasee itti deemuu qabu. Akka anaatti akka isinitti wanti jettan maalidha? Akka ergaan keessan guddaan gaafiin ijoo jechuudha. Yeroo ammaa kanatti muummichi kun achirraa haa ka'uudha moo namni biraa bakka bu'aa haa bu'uudha moo jala sararree dubbachuu qabna. Maaliif yeroo ammaa kanatti wanti kun yoo jala sararree hin dubbatin organama warri OPDOdhaa organama gabbahanii afaan mi'eeffatanii qeerroo manatti deebisanii kaarma jiruun itti deebisuu danda'u waan ta'eef wanti kun takka dhoosanii dhufanii takka ija Oromoo waraanuu eegalanii takka Oromoo hayyuusaa harkaa fottoksuudhaaf gadi ba'anii dhufanii erga isaan irraa dhufe Oromoon maal qabatee manatti ol deebi'uu qaba kana booda. Tokkoffaa mootummichi biyyattii dhaaba fi hoogganaa Oromoo doorsisuu akka dhaabu gochuu qaban. Kana gaafachuu qaban. Ammatti Jawaar irratti kan aggaamame kana dhaabu akka dhaaban. Kanaan alas hoogganoota Oromoo kan biroo dhaaba Oromootaa dhaabbolii Oromoo hunda isaan akka tiksan akka mootummichi irratti dhiibbaa hin geggeessine akka hoogganoonni kun biyyaa bahan akka dhiisanii siyaasa keessaa bahan gochuun sirrii akka hin taane kana mootummichaaf sararanii ibsachuu qabu. Kun tokkoffaa. Kan lammataa hoggansa amaanaa itti kennan sana deeffachuu qabu. Keessattuu warra tiim lammaa jennee amaanaa kana itti dabarsinee kennine. Nuti gaaffii keessan ni deebisna. Yoo deebisuu dadhabne isin wajjin morminaa falmanna.
warra jedhee gooftaan keenya uummata keenya jedhee amaanaa kana ijoollee irraa fudhatee ijoollee karaa irratti duutu maaliif karaa irratti duutu nutu isinii wajjin jira warri jedhee sun deebi'uu qaban isaan deeffachuu qaba. Isaan dhabamsiisuudhaaf jecha walitti baquu kan tooftaa walitti baquu kana kan fide lammaa dhabamsiisuudhaaf kanuma dubbiin kun ifatti dubbatamuu qaba. Lammaan kunis amma kana dhagaha innis muummichi inuma dhagaha inuma beekummoo sirriitti. So tiimiin sun hin jira keessattuu tiim lammaan hin jira. Tiimiin yeroorraa yerootti irraa harcaafamaa ture dhiibbamaa ture akka biyya alaa ba'anii hafan kan godhamaa turan. Tiimiin achi keessatti hacuuccamaa ture. Gareedhaan wal ijaaranii kan ittiin taphachaa turan jira. Qeerroon hoggansa amaanaa itti dabarsee kenne sana deeffachuu qaba kana gaafachuu qaba. Mootummicha. Kan sadaffaa hoggansi kun deebii uummata Oromoo qeerroon Oromoo gaafachaa turte deebisuun dhiisee isa irratti dalagaa jira. Isa irratti qabsaa'aa jira. Kanaaf hoggansi kun kan Oromooti jennee kan bira dhaabbannuuf wanti tokko hin jiru. Diinummaasaa guyyaadha guyyaatti sinitti agarsiisaa waan jiruuf kana balaaleffachuu sirriitti balaaleffachuu fi ofirraa kaasuu qabdu gaaffiin keessan haaraan kana ta'uu qaba kan jedhudha. Kanaan ala biyyattii sana keessatti abdiin qeerroon qabu ture. Biyyattiin seera qabdi. Seera ittiin bultu sirna ittiin bultu federaalizimii sabdaneessaa qabdi. Mirgi sabaaf sablammootaa biyya sanarratti akka eeggamu seerichi hin jedha. Seerri sun haa kabajamu jechaa turan. Har'as seerri fi sirni sun nu jalaa diigamaa waan jiruuf egereen keenya waan ta'uuf deemu waan hin beekneef kuni akka eeggamu kanaan ala wanti haaraan nuti gaafannu akka hin jirre qeerroon sirriitti ibsachuu qabdi. Sirna federaalizimii sabdaneessaa sirna sabaaf sablammoonni mirga isaanii ofii isaaniitiif murteessu kan jedhu sana kunuunsuun barbaachisaa akka ta'e kana ifatti itti himamuu qaba. Innis beekuu qaba. Deeggartoonni isaatis beekuu qabu diinonni Oromoo. Mirga keenya diiguun waan ta'u miti. Qabsoon irratti qabsaa'ameeti seerri sun lafa kaawwame. Kanaaf inni utuun kabajamin isa diiganii kan biraatiin bakka buusuun waan hin taane jedhanii sararanii jala muranii itti himuu qabu. Kanas gochuu qabu hiriira isaan bahan kana keessatti. Kanaan ala dhaabbolii Oromoo biroo jajjabeessuu qabu. Hundi isaanii isaan tikfachuu qabu, jajjabeessuu qabu, challenge isaan gochuus qabu. Dhaabboliin Oromoo kun aangoon qaban dhugaadha. Amma paarlaamaa keessa hin jiran dhugaadha. Garuu waanuma mootummaan eeggachaa laaluu irra hin jiraatu. Kan har'a Jawaaritti yookiin immoo Jawaar irratti raawwatame kun boru isaan irratti raawwatamuuf deema. Hunda isaanii irratti raawwatamuuf deema. Gara adda addaatiin miidiyaalee adda addaatiin already isaan irrattis duulli banamaa akka ture waanuma beekamudha. Kanaaf isaanis they have to step up now. Akka fulduratti gadi bahanii uummata wajjin of tarreessanii akka gaaffii Oromoo sirnaan haala ijaaramsa qabuun mootummaa biratti ifaan bahanii dura dhaabbatan kanas jajjabeessuu qabu jedhee yaada qeerroon Oromoo. Kanaan achi tasgabbiidhaan gaaffii isaan kaasaa turan amma waggaa tokkoof walakkaadha. Yeroo kana keessatti gaaffiin isaan kaasan akka tuffatamu, akka irraanfatamu, akka xiqqeeffamu, akka awwaalamu godhamaa ture. Kanaaf jecha gaaffilee isaan qaban har'as abbaa fedheefu yaadachiisuun barbaachisaa waan ta'eef gaaffilee sanas of harkaa gatuun qaban akka isaan gatanii ajandaa biraa hafarsan barbaadama. Kanaaf gaaffilee isaan qaban gaaffii abbaa biyyummaa, gaaffii lafaa, gaaffii mirga isaanii ofiif murteessuu, gaaffii biyya isaanii ofiif hogganoota ofii isaaniitiin bulchuu, gaaffii afaan isaanii walqixxummaadhaan biyyattii keessatti fayyadamu kana
gaafachuun barbaachisaadha yaadachiisuudhaaf tola kun because kun awwaalamaa kun dhiibbamaa waan jiruuf kana yaadachiisuudhaaf tola hoggana isaanii deeffatanii gaaffiin tarkaanfiin itti deeman kun gaaffilee kana gaafachuu fi akka deebi'an gochuudha kanaaf duraan dursanii hoggana isaanii deeffachuudha keessattuu tiimii nu hoggana jedhanii amaanaatti kennan sana deeffachuudha sanaan booda wanti hundi sirraa hadhufa jedheen yaada. Tole Profeesar Isqeel gaaffii xumuraati jechuun dandeenya yookiin immoo yaada xumuraa keessan asirratti maal jechuudha kan qabdan wanti isin jettan qeerroodhaaf ergaa isin dabarsitan qeerroon amma ala jira kana dura akkuma waggaa 3 waggaa 2 darban dura qeerroon gaafa direetti bahu sabaaf namoota biroon tuqinaa gaaffii keessan qofa gaafatadhaa ergaawwan akkanaati ergaa bilchila qabanii kan dabarsaa turtanii ammas qeerroon direetti bahee jira ergaa isin qabdan maalidha dhumarratti? Waan amma dhufe aggaammi ummata qeerroo irratti ta'edha. Oromoo irratti kan ta'edha jennee. Aggaammitu godhame. Aggaammii sana qolachuu malee nummoo aggaammii kan biraa irratti gochuun nurra hin jiru jechuudha. Qeerroonis kan biraa irratti waan aggaammatu hin qabu. Aggaammii yookiis haleellaa kan biraa irratti gochuudhaaf dhimma hin qabu. Oromoon kan hin goone duris kan isaa darbee waan gaafate hin qabu. Amma waa'ee qolachuu irra jirra jechuudha. Afaan Ingiliziin defensive irra jirra jechuudha. Kan keenyatti hin darbina. Hoggansa keenya ittiin bu'ina. Isa nurraa fudhattan immoo nuu deebisa. Hoggansa amaanaa itti kennan ni qabna nuu deebisa. Kun immoo gararraa naannoo Oromiyaa duwwaa irratti miti kan inni ta'uun irra jiru. Rakkoon hundumtu kan inni ta'e hamma godinaatti hamma aanaatti gadi bu'eeti. Wanni tokko wanti godhamuun irra jiru. Warruma biyya bulchan keessaa dhaabuma siyaasa biyya bulchu keessaatiiti kan Oromoo biratti yookiis naannoo aanaa biratti kan fudhatama qaban jiru. Yoo isaan iddootti galan malee ammaa jalqabee uummata dhaggeeffachuudhaaf amaanaa uummataa fuudhan sana iddoodhaan gahuudhaaf gaaffii uummataa kana iddoodhaan gahuudhaaf mootummaan kuni akka qophaa'ee hin jirre ifaa ta'uu qaba. Ija Oromootti dhufeera. Kanaaf waan qolachuu irra dhatan irra jirru. Kana qolachuu jechuun immoo lammata akka nutti hin deebinettis gochuudha kan nurra jiru. Kana gochuudhaaf qeerroon duris tasgabbii beeka. Gara biraa irratti aggaamuu hin qabu. Uummata isaan gidduu jiran irratti aarii bahuu hin qabu. Waan hin barbaachisnes gochuun irra hin jiru. Qabeenya namaa irratti itti bu'uun irra hin jiru. Kana ani waan qeerroo gorsu hin qabu. Qeerroo waan gochuun irra jiru beeka. Kan ofii duwwaa eeggata. Hoggansa isaa eeggata. Qabeenya isaa eeggata. Gaaffii isaa Muhammad deebi'utti karaa wabii qabuun akka deebi'utti. Kanaaf warra amanne nutti deebisa ammaa jalqabnee namoonni haaraan namoonni morkii keessa jiran dhaabbilee gara biraa keessa jiran haa dhufu jechaa hin jirru. Isaanuma keessaatiiyyuu kan dhimma Oromoo kana fudhatan achis gadabaan warri dhiibaman iddootti deebi'an. Dhiibamuu sanadha kan rakka nutti fide jechuudha. Kun immoo naannoo irraa jalqabee godinarra bahee hamma aanaatti ammaa jalqabee ta'uutu irra jira. Kana kan himataa turre erguma jijjiirrame jalqabameetiiti sabboonummaa kana of keessaa hin qabne kan asitti hattuu taate iddoo gara biraatti geessaniiti maqaa gara biraatti kennuudhaan kan deemaa ture hafuu qaba. Gaaffii Oromoo gowwomsuun dhaabbatuu qaba. Kana dhaabbachiisuudhaaf qeerroonis ittiin dabala. Biyya keessa duwwaa miti. Biyya alaatiis akkuma kanaan dura deeggarsa keenya agarsiisuun nurra jira jechuudha. Kana irratti qophaa'uutu nurra jira. Galatuma Dr. Saggaayee irratti dabarsanii yaada kaastan yaada dabalataa yaada xumuraa qeerroodhaaf dhaamsa qabdu qabaatan. Wanti haaraan ani itti dabalu hin jiru qeerroon nagaadhaan tasgabbiidhaan mirga isaatiif dhaabbachuu qaba. Hogganoota isaatiif dhaabbachuu qaba. Dhaabbilee isaatiif dhaabbachuu qaba. Isaan tikfachuu qaba. Nama biraa tuquu hin qabu. Nama arrabsus saaxilus miidhuus dhiibbaa gochuus irra hin jiraatu. Kana isaanuu beeku. Haala isaan qabsoo itti geggeessan isaanuu beeku. Kanaaf kanumatu jira. Warri biyya alaa jiru qeerroos ta'ee uummata isaanii deeggaruuf karaa adda addaatiin walgahii godhanii mari'atanii waan danda'an amma itti deemuuf jalqabuu qabu. Kanumaan dhaamsa godhee dabarfata. Tole galatoomaa egaa kabajamtoota daawwattoota Kuush Miidiyaa Neetwoork haala yerootii fi aggaammee
aktiivist Jawaar Mohaammed akkasumas daayirektara OMN irratti halkan idaa raawwatame irratti hayyoota Oromoo lamaan Profeesar Isqeel Gabbisaa fi Dr. Tsaggaayee Araarsaa wajjin yeroo gabaabaa fudhannee kan irratti mari'anne sagantaan keenya addaa kana fakkaata ture. Dr. Tsaggaayee Araarsaa fi Profeesar Isqeel Gabbisaa yeroo keessaniif galatoomaa isiniin jedha. Galatoomaa. Tole. Numa fakkaate sababi tuufalantaa yaa wayyaane nuti Oromoo narra waltaane sumalitaa fira gayyaane. Numa fakkaate sababi tuufalantaa yaa wayyaane nuti Oromoo narra waltaane sumalitaa fira gabbaane. Numa fakkaate osoo nurraa nyaattu numa fakkaate deebitee nyaatte numa fakkaate kiyyoona fidate numa fakkaate deebitee dibdaate numa fakkaate sababi tuufalantaa yaa wayyaane nuti Oromoo narra waltaane sumalitaa fira gayyaane sumalitaa fira gayyaane sumalitaa fira gabbaane sumalitaa fira gayyaane sumalitaa fira gabbaane. Ya Oromoo laalu malaali akkatti nu jibbite jarreene tuune banna male nuti hin gallo argataane ya Oromoo laalu malaali yeroo ginjike ya Oromoo laalu malaali nalafaanne ya Oromoo laalu malaali yeroo jalduke ya Oromoo laalu malaali nalafaanne ya Oromoo laalu malaali yeroo amboke ya Oromoo laalu malaali kabsoo arge ya Oromoo laalu malaali wallaggarraage ya Oromoo laalu malaali nalafaanne ya Oromoo laalu malaali magubbaage ya Oromoo laalu malaali nalafaanne ya Oromoo laalu malaali ansibaaleke ya Oromoo laalu malaali nalafaanne ya Oromoo laalu malaali boranarraage ya Oromoo laalu malaali nalafaanne ya Oromoo laalu malaali arargerraage ya Oromoo laalu malaali kabsoo asinge ya Oromoo laalu malaali kanaalerraage ya Oromoo laalu malaali nalafaanne ya Oromoo laalu malaali mogorirraage ya Oromoo laalu malaali nalafaanne ya Oromoo laalu malaali akkatti nu jibbite jarreene tuune banna male nuti hin gallo argataane nuti hin gallo argataane